Hayyee mee waa'ee waraana irraa immoo xiqqoo garuma keetii fi gama keessatti iyyuu dubartoota Oromootti haa deebi'u. Dubartoonni Oromoo hedduun aarsaa gurguddaa kaffalaniiran, wareegama gurguddaa kaffalanii jiran. Kanneen hadha lubbuudhaan jiran illee hedduu ilaaluu dandeenya. Kan Sihii, Aslii Oromoo, akkasumatti ammoo Aashaa Goobana dubartoota hedduu jira waraana bilisummaa Oromoo keessa. Dubartoonni gariin immoo ka'ammallee maqama isaanii dhageenyu ka baay'ee seenaan isaanii hin himamne kanneen akka Ayyaantuu, kanneen akka Lalisee. Mee dubartoota akka fakkeenyaatti ta'anii Oromoon waa irraa barachuu danda'u seenaa isaanii jabduu isaan achi keessa hojjetan maal keessa dabran isaan kanneen irraa maal fakkeenya nuu kaasa? Warreen akka Jaalayyaantuu Dagaatii fi Lalisee Nadhiifaan nama guyyaa tokkichaa ganama tokkotti nuuf isaa wajjin qabsootti baane keessaa tokko warra qabsoo hojii gaggeessaa turre. Isaan san dura warraan dubbatu barbaaduun qaba. Kaniin fakkeenya godhannee nutuu gara dirree qabsoo keessa dhufne etu jira jechuun isaan dura. Isaan kana keessaa warra akka Ibsituu Magarsaafaa jira. Isilleen baruma chaartarii san gara Wallagga Naqamtee kanatti wareegamtee turte. Jaaljuukii Bareentoo jira. Jaaljuukii Bareentoo intala Wallooti. Walloorraa warri isaanii abbaan isii gara Harargee bahaa gara Haramaayaa dhufe yuunivarsiitii Haramaayaatti barachaa turte. San booda gara dirree qabsoo baate. Namni gartee nuti akka ijaatti fakkii godhannee isaan laallannee gara dirree qabsoo dhufne isaan kana jechuudha. Jaaljuukii Bareentoo fa'aadha. Jaaljuukii Bareentoo magaalaan amma reefuun tana siin jee Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu ammaan tana Hawwii Guddinaa jedhama. Billiqa Tulluu Darasaa bakka jedhamtutti lola diinaan wal dhoyne irratti nu dura wareegamte. Yeroo san Jaalgalaasaa Dilbolleen miilaa dhaame. Jaaljuukiin nama barnootaas qabu yuunivarsiitii Haramaayaa keessa turte. Nama qabsoodhaaf if kennituudha. Nama nuti fakkeenya isirraa fudhannee qabsoo sanitti akka jabaan akka isii taanu if goone keessa takka jechuudha Jaaljuukii Bareentooti. Jaalayyaantuu Dagaa hiriyaatiyyaa tabiyyee wajji daayinee wajjiin warri keenyallee bakka takkaa obboleettii Jaalgaaddisaa Dagaati isiini. Jaalgaaddisaan isii booda gara qabsoo dhufe. Isaan lachuutu arraan tana seenaan isaan haa yaadattu lubbuudhaan hin jiran obboleessi isiitiif isilleen nama qabsoo irratti urjii turan jechuudha isaan lachuuti. Qabsoomarra wareegamte isillee? Jaalayyaantuu Dagalleen qabsoorra wareegamte jechuudha. Qabsoorratti Harargee bahaa karaa gaara mul'atatti qabsoorra wareegamte jechuudha Jaalayyaantuu Dagaati. Lalisee Nadhiitis namuma nuti lolaha isaan ammoo gulloo lafa ja'anii karaa jirtuuti. Lalisee Nadhii abbaan isii durii nonee jaama nama jaarsooti. Jaarsoo keessaa gosa haakoo ja'amtu jechuudha Lalisee Nadhii abbaan isiiti. Jaarsorraa gara Harargee Jidduugalaa kana dhufanii achumatti ilmaan kanallee fuudhanii daddalanii nama bara dheeraa abbaa kiyyafaa adeera kiyya abbaa aadamfaa wajjin achirraa naannoo sanarraa fuudhanii malkaa balloo haroo bakka jaamu kanatti hidhanii achirraa gara Galamsoo geessanii Galamsootti Galamsoon kun hogguu sanitti makiinaan hin jirtu namni akka ammaa kana wanti wal keessa deemee hin ji'u. Lafa fagoo lafa firri isaanii dhaqanii ilaalle bakka isaan jiran hin beekne akka ammaa yeroo ammaan tanaa kana hidhaa qaallittii fa'aa maakkalaa ifatti nama awwaalan giraawundii mareef ijoota nafatti nama awwaalan kanatti yeroo saniif Galamsootti nama hidhan jechuudha. Nama naannoo keenyaa sanatti fudhanii firri dhaqee ilaaluu hin danda'u horii gurguratanii miilaan deemanii dhaqanii achitti ilaalan jechuudha. Abbaa kiyya adeera kiyya fa'aa wajjin namoota hedduu wajjin hidhamee isaan kaan hunda baasanii abbaa Lalisee Nadhii durii nonee nama jedhamu kana dargiin ni ajjeese jechuudha. Achii baasee magaalaa Haroo fidee naannoo inni keessa ture keessatti qabsoo godhaa ture. Inni nama adda bilisummaa Oromoo deeggaru, nama Oromummaa isaa deeggaru, nama if beeku, nama diinaaf gadi jenne jechuudha. Durii noneeti abbaa keenya isa achitti ajjeesanii Laliseen gaa waliin manaa baane gara qabsoo dhufne. Lalisee fi Ayyaantuun akkamiin wareegamamne maalirraa dhageette maal quba qabdu? Jaalayyaantuu Dagaatis dirree lolarra wareegamte.
karaa muluqqee mayyuutti wareegamte jaalayyaan tun bakka daddacha jedhamutti bakka isaan kaambii jiranitti diinni itti dhufe yeroo diinni itti dhufu waraanni diinaan lolu seene jaalayyaan tun ammoo alaabaa dhaabbattee jira alaabaa kana dhiifnee akkamitti biraa baana waan jiruun alaabaa kana buusuudhaaf yeroo isiin alaabaa kana buuftu alaabaa kanarratti wareegamte jechuudha alaabaa dhiisee alaabaa fannifamtee jirtu dhiisee jalaa hin ba'u jettee achi wareegamte jechuudha jaalayyaan tuni jaallanni seenaa immoo nama gaara mul'ataa karaa burqaa saawaa bakka qumbii ja'amtutti jaalburissoo boruu fa'aa wajjin guyyaa tokko lolanii jechuudha lolanii diinni irra aanee bakka takkatti warra bombii harka diinni akkamitti nu qaba diinni akkamitti nu booja jedhanii warra bombii lolanii rasaasa fixatanii bombii walitti siqanii bombii fitti kan keessaa tokko jaallanni seenaa jaalburissoo boruutii wajjin wareegamte jechuudha. Jaallan keenya hedduu warri arra gartee nuti yaadan warri irraanfanne qabsoo kanallee akka irraanfanne nu godhu hedduu jira. Jaalkuuloo jaalataa fa'aa jira. Jaalwaarituu waaree fa'aa jira. Lola tokko keessa turre naaf jaalwaarituun ajajaa qondaala muraasaa turte. Yeroo san qondaala buttaatiin ture namni isaan hoogganu ana lola wajjin Harargee lixaa aanaa habroo daraqqoo lola kana goone lola kana keessatti na biraa wareegamte jechuudha. Jaalwaarituu waareetiinis namuma dirree qabsoo keessatti waa hunda rakkoo bal'oo walitti obsine fakkii wal godhanne waliin dhaadannee waliin qabsoo gaggeessaa turre keessaa takka jechuudha. Kana malee jaalkuuloo jaalataa fa'aa ture warra bara dheeraa wajjin qabsoo keessa waraana bilisummaa Oromoo kabaddaa bobba'u keessa shamarran jajjaboo jedhamu hagartee dhibeedhaaf rakkoo dubartiin qabdu gadi hin jenne waliin falmachaa ture. Dubartummaa keenyallee saba keenyallee waliin falmataa turre jaalkuuloo jaalataa ta guyyaa tokko mataa waraanaa keessaa duubatti mooratti osoo hin deebi'in baramma wayyaanee kana erga chaartarii baane booda lolaa bakka jedhamu kanatti madooyitee yeroo madooyitutti diinni isii jirtuu qabee citaa manarraa fuudhee isin warri gaara keessatti dhiira akka gaaraa hin galle godhu waan dhiirti barbaadu fedhii dhiirti qabdu hunda isintu godhaaf jedhanii wayyaaneen diinni yeroo nu qabe nuti rakkoon inni nurra geggeessu dachaadha jechuudha. Tokko nuti dubartii gudeeddaa nurra geggeessa uleen nutuma nu hidha waa meeqa nu godha jechuudha. Jaalkuuloo jaalataa isii jirtu isii lubbuun jirtu citaa mana ummata irraa guuree isii madooyitee miilaadhaan qaama saala isirratti citaa guuree guutee jechuudha. Wayyaanee fi shaabiyaan isii jirtu akkuma arra nama keenya nama ummata gubaa jiran nama gubaa jiran santi jirtuu ibiddaan guban keessaa takka jechuu jaalkuuloo jaalataati. Kanaaf gaa jaallan shamarran keenya shamarran waboo halee dirree qabsoo keessa turanillee fakkii gaggaarii fi babbareedaa saba isaaniitiif hojjetanii waliin dhaadannee waliin nyaannee waliin dhugnee wal abdannee waliin qabsoo godhaa turre jechuudha. Kan biraa immoo warra arra lubbuu jiran warra akka Oromiyaa Tuniiziyaa fa'aa jira warra akka jaal urjii dhaabaa fa'aa jira. Jaal urjii dhaabaa nama yeroo ammaan tana kanallee dhibamu yeroo ammaan tana kanallee rakkoorra jiru rakkina san hundaa'u waan rabbi itti fidee waan diin itti fidee rakkoo hamaarra jirtu jechuudha. Yeroo ammaan tanallee haga arraa sibiillii gartee isaan qaama isii keessatti caccabsan rasaasni dha'e qaama keessa jiru qaama keessa haga arraa guuramaa jirtu jechuudha. Sibiilli sun keessaan dhumin keessaa guuramaa jiru keessa takka jechuudha. Jaal urjii dhaabaati hedduu Harargee keessatti kutaa Arsii keessatti Baalee keessatti shamarran Oromoodhaa kan bahanii hidhatanii lolaa turan dila lakkaa'ee keessaa bahuu hin danda'u hagumaan keessaa yaadadhuun irraa yaadadhuun himee jechuudha. Seenaan isaan haa yaadatu rabbi isaanii araaramu galanni isaanii bilisummaa ta'u akka fakkeenyaaf amma akka dhuunfaatitti waraana ajajjee ofiillee waraantee haakimaa akkasumatti ammoo hawwisoollee. Hawwisoon keessaayyuu artiidhaan lolaa hawaasa damma'isaa waa hedduu godhaa. Mee waan hawwisoo irraa ammoo waan muraasa xiqqoo nuu kaasii nullee xiqqoo miira kana keessaa akka bahuu dandeenya. Hawwisoo keessaa yeroo sanitti amma taphni takkaa'uu wallee warraa isaa ta'uu san jennu ofii xiyyaafillee
anana daran akkaan qabsoo kanaaf kaka'u fi uummata Oromollee ni kakaafti jedhee yaadu keessaa hayyaa Oromoo haga yoom sobamtaa mirga kee guututti mulqamtaa waan juufaa sirba juufaatu jira bifa helleetiinis yaa saba koo kaanii haa barannu afaan keenyaan barree haa barsiifnu aadaan alagaadhaa sayoom nu qabatti aadaan saba keenyaa qabsoodhaan guddatti saba juufaa jaallalli seena dhiitii sirbaanii taphni isiin sirbituun keessaa yaaddoyyee kalee boonyee arra boonyee boruun boonyuu dubartoonni Oromoo hedduu miidhamneerra dhiiraan tuffatamnee kiyyoon dhiitamneerra yaaddoyyee kalee boonyee arra boonyee boruun boonyuu tapha jufaa taphataa turre jechuudha jaalalisee ja'a lalisee nadhiitii ja'anii taphataa turre bifa dhiichisaatiinis Balliyo balliin gaachana jeenaa horeebo reebo reebo horeebo jenna wal jala jaalgarsiisaa maxxansaa jaanii hin jiru innillee inni wareegame baruma wayyaanee kana isaas sirbaanii ati jaynaa baatee lolte yoom gahee hin dachaana sidoon ati luynaa kosii korte yoom gahee hin dachaana sidoon balliyo balliin gaachana jeenaa horeebo Rebo rebo orebo yom gahe hindachana sidoni allabati inji arratti yom gahe hindachana sido lole abbambi arratti yom gahe hindachana sidon balliyo ballingachena jey orebo rebo rebo orebo yom gahe hindachana sidone kanafaa jenna bifa dhiichisaanis kanafaa jenna. Walleeleni warraayisaa yeroo sanii hedduun dhagahamu darbee kaaseettii fa'aan qophaaheetiniin hawaasa keessallee hin bittinnaa ture yeroo wayyaanee keessa hin dhageen. Walleelee baay'ee dhuka qaban dhama qaban walleelee akka ka'ee lafaa hidhadhee qawweetiyya diina koo cabsuudhaan iyyaantiyya kanaafuu akkasumatti immoo wallee akka yoo ani diina kiyyarraa ija laaffifadhe boombiin na haa nyaattu wallee irbuu fakkaattu walleelee akkasiisaniin eenyufaa barreessa. Walleelee dhaabata bilisummaa Oromoo keessaa bara dargii turte nama jaalqindeessaa jedhamutu walleelee hedduu yeroo nuti hawwisoo sanillee akka seenaatti jaallan leenjisaan keenya jaalcibdiisaa cibsaa jedhama. Inni kun akka seenaatti nu barsiise keessaa jaalqindeessaa nama jedhamu dhalootaan nama gaara mul'ataati. Inni sun nama jaalguyyaa warraaqsaa namaa reefu kanaafaa guyyaa tokko inni guyyaa san wareegame jaalguyyaan guyyaa san madaa'e Harargee lixaa aanaa daaroo lobu kana bakka gaadulla jedhamu biilaa bakka jedhamutti nama wareegame jaalqindeessaanii nama goota nama hayyuudha nama barnootaas qabu wallee warraaqsaa hedduu isa santu baase jechuudha. Kan biraa immoo walleelee warraaqsaa ergaanan gara qabsootis dhufe yeroonan waa'ee hawwisummaa san hojjedhu keessatti nama jaaljiisaa ciibsaa jedhamu kanaatu baasaa ture jechuudha. Namoonni hedduun warri akka jaaldhugaasaa afaanis tabarreessanii nuu kannantu jira. Warri akka jaalladhii dhiigammadaa afaan tabarreessanii nuu kannantu jira. Ammas nama Harargee ba'aa gaara mul'ata burqaasaawaa korsa bakka jedhamu jaal gurmuu soolee nama quraana rabbillee qara'ee quraana rabbillee haffazee qoma isaa keessaa qabu wallee hedduu isa faa baasaa ture jechuudha. Dhiphuuf rakkoof jilbiifadhee irbuutiyyaa sirraanfadhee of duuban deebi'uu salphina goggadhee qabsoo koottaan fuufaa moo'uu koo abdaddee wallee akkana jettu baase. Hamada yaa fadu beeraa fi deebuudhaan bulle saba koo haa cuuchaa jalaa baasuuf garaa mure saba koo haa cuuchaa jalaa baasuuf garaa mure wallee jettu faa baasaa ture jaal gurmuu soolee kuni nama irra lubbuun hin jirre bara dargii keessaa asiin rasaasni somba kana bira dha'e dabree bara wayyaanee deebi'ee lolarratti wareegame jechuudha. Nama korsaatii ilma dhalootaan gosti isaa
nooleedha jechuudha argee baa gaara mul'ataati. Isa fa'aa baase jaaljisaa cibsaa faanis wallee waliin jenna waboo walittuu dhaammanna gaaddaa fi gammachuu walumaan hirmaanna eeysallee jiraannu walirratti abdanna eeysallee jiraannu walirratti abdanna wallee jettu fa'aa baasaa ture hedduudha gaamma himee fixuu hin danda'u. Yaa addooyyee kayyuu kana jaal dhugaasaa bakka koo baasee nu fanne kan irree fujeessan ka jaallannisee nadhii jettu sanii jaallannisee nadhii ammas kana qofa odoo hin ta'in sobaa fi soba diinaatiin gowwoomnee mana keenya diinee mana ormaa ijaarree tapha jufaa wallisaa turte jaallannisee sagalee bareedduu qabdi turte ammas maaligaa tapha warraa isaa tokko akka maammoo muzammirfaa tapha jedhu niin irraanfadhe amma keessatti tapha jufaa baafte sagaleen isii ammallee miidiyaa irrallee ni jirti yuutuub irrallee ni jira jechuun sagaleen jaallalliseeti. Kanaaf gaa isa kanafaa jaa turre isa kanafaa taphachaa turre jechuun bara sanitti wallee hedduu bara dargii dura jaalqindeessaa bariisootii baasaa ture. Wallee hedduu immoo bara san booda warra akka jaaljisaa ciibsaa kanaa fi warra akka jaalnadhiilleen wallee baasee nu kan ni jira. Fakkeenyaa bara dargii uummata keenya akka arra yeroo ammaan tanaa kan uummata keenya irratti mana gubaa jiran roorroon jechuun roorroon gabrummaatun an hogguun dhaloota kiyyarraa kaasee hanga amma umrii kiyya jiru kanan laal dhaloota kiyyarraa hanga umrii kiyya waggaa 53tti wahuma wal fakkaatuutu uummata Oromoo irratti deemaa jira. Yeroo uummanni Oromoo manni uummata Oromoo gubatu yeroo uummanni Oromoo hidhamu yeroo haati Oromoo duutu guddeedamu abbaan Oromoo hidhamu du daddarri Oromoo ajjeefamu yeroo laalu kan bara 1985 bara dargiin gandeessuu eegale safaratti uummata keenya galchuu eegale dargiin uummata keenya irratti dalagaa ture yeroo ammaa bara jaarraa 22ffaa kana keessatti illee bara amma Oromoon ibbare dammaqe jennu keessatti illee ummatuma ilmaanuma Oromootiin ummata ilmaanuma Oromoo sobanii gowwoomsanii nurratti ummata Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Fakkeenyaa jaalnadhii gammadaa 1985 bara dargiin safaraa ummata keenya gal. Akkanaa waan haftuu ayyoo too abdadhu akkanaa waan haftuu abboo koo abdadhu himman karaarinii obsii ciniinnadhu gaaraa kee muradhu qaabsoodhaa fidadhu dhuufa diinaa gartee yammuu manaa baatu dhuufaa kaafigdee yammuu harkaa baatu agartee rifattaa maana si gubatu yee walaloo kana jettu baasee nu qanne iyyaadadhaa arra isallee ni iyyaadadhaa. Kanaaf gaa isaan warra booree firraa baasanii nuti warra booreen warra irbuu isaanii hojittii kan keessaa takka isaanii nuti immoo warra irbuun isaanii sun nutti haftee nurra jirtu keessaa tokko yeroo rafnellee yeroo deemnullee yeroo teenyullee fikiraan isaanii nu qirqirsu keessaa nama takka'anii hin irraanfadhu hin dagadhu humna dhabullee yaadaa fi waan hundaanuu irbuu tiyya san hojiitti hiikuudhaaf har'allee yoo borullee numaan tattaafadha jechuudha. Kanaaf gaa sagantaa jaalnadhii gammadaa yeroo dhumaatii fi eebba waraanaa irra gama dirree lixaatii turee achi booda irraa dhabame jedhamu kana sagantaa sanarra turtee jirtaa dirree sanarra? Ani sagantaa sanarra turre jaalnadhiin nama dabballoota haaraa Harargee bahaa dadar lafa jedhamtutti dabballoota hedduu yeroo 90 takkaa san leenjisaa ture. Ani immoo Harargee lixaa keessaan ture. Karaa san ani walgahii sanarra turre jechuudha. Garuu jaalnadhii akka gaarittiin beekaa jaalnadhiin abbaa kiyyaa isaan na guddise. Akka ilmoo isaanitti na guddise nama guddisan keessaa takka jechuudha. Warri akka jaalguutamaa, warri akka jaalguutamaa hawaas, warri akka jaalnadhii gammadaa, warri akka jaalburisoo boruu, jaaldhugaasaa bakakkoo, akkasuma jaalgalaasallee warra nu guddisee waa hunda nu barsiisee Oromummaa keenyaaf akka jabaannu nu godhe keessaa takka jechuu isaan. Hayyee hundaafuu rabbi haa araaramu kanneen amma warra amma kaastee kana keessaa jaaldhugaasaa bakakkoo malee hunduyyuu gara daaraa akiraa dabranii jiranii wareegamanii jiranii hundaayyuu rabbi haa araaramu galan isaanii bilisummaa haa ta'u. Mee amma
ati yuuba gadaa moojii waraana kana keessa bu'aa bahee hunda argiteetiin hin jirta. Oromoon hadhallee wama gaafa isinitti jirtanii sanit jira. Tariitii dararaan ajjeechaan inumaayyuu haalaan bifa jijjiiratee waan san daranii irra jirra har'a. Waraanni bilisummaa Oromollee qabsoo gaafa durii dhaabbatte sanirraa hadhallee jira. Akkamiin laaltaati? Akka nama waraana keessa ture, akka nama waraana ture, waan amma deemaa jiru akkamiin laaltaa gorsa moo maal kennitaa? Wanni amma deemaa jiru karaa waraanaa gaarii bareedaadha. Ijoolleen teenya murattee garaa isii hidhattee beeloytee dheebottee qabsoo geggeessaa jirti. Garuu haala ummata keenyaa yeroo duba deebinee ummata keenya bakka kalee tures bakka irra jirtus laalte wanni gartee ummata keenyaa kanarraa garaa nama qabu ni jira. Ummanni keenya bara dur gabroomfamnu gaafa mililikis diinni akkanuma bakka takkatti jimnu godhee nun cabsin. Diinni suuta suutaan kutaa tokko cabsaa kutaa kaanit dabraa kutaa tokko cabsaa kutaa kaanit dabraa nu gabroomfate jechuudha. Yeroo kutaan tokko lolu ummanni Oromoo usee caljee taa'u. Yeroo kutaan tokko ol ka'ee qabsaa'u ummanni biraa kutaan biraa caljee usee taa'u. Arraan tana lolli hedduu irra iddinaan jechuudha gara kutaa Booranaa fi Wallagga Wallo diinni itti jira jechuudha. Akkasuma jiddu gala. Kutaan Harargee, kutaan Arsii, kutaan Baalee, kutaan Jimma, kutaan Iluu Abbaa Boor maaliif usee ta'a? Maali nutiin kuni Oromoon kun maali? Uummata Oromoo waan hin gaafatu. Maali nuti? Roorroon bara baraan nurra garmaamtu taatu. Maaf cal jennee usnee laallaa? Maali nuti? Arra osoo Tigreen loluut Amaarri osoo Tigreen leefirraa loluut as deebi'ee nullee lolaa jira. Nullee lolaa jira. Nama keenya ajjeesaa jira. Ummata keenya saamaa jira. Maaf caljee usee ilaalaa ummanni Oromoo? Har'a Walloo lolaa jira. Ummanni Walloo lolaa jira. Diinni bakka irraa nu ajjeesaa dhufe, bakka irraa nu cabsaa dhufe beekaa achirraa lola eegala. Caljee Baalee maa usee ta'a? Arsii maa usee ta'a? Harargeen maa usee ta'a? Maaliif hin falmanne? Ka'ee maa hin falmanne? Maalii nuti? Waraabessi re'ettii adii nyaate gurraatti illee nyaatuuf ta'a. Rakkoon har'a ummata keenya Walloo, ummata keenya Wallaggaa, ummata keenya ka Jiddugalaa, ummata keenya ka Booranaa irratti deemaa jirtu tun dhuga rakkoon kutaa biraa keessa hin jirtu ni jirti. Haa ta'u garuu lolli guddaan har'a ummata Walloo irratti, ummata Wallaggaa irratti, ummata Booranaa irratti gaggeeffamaa jira. Ummanni keenya kutaa biraa maaf ta'a? Haga yoom rafnaa? Haga yoom ciifnaa? Maalitti achi deemnaa? Dhaloota dhufutti maal dabarsinaa? Ummanni Oromoo soba diinni summii maree afaan nu qabu irraa beekuu qaba. Bara wayyaanee karaa nagaatiin osoo lola tokko wal jidduutti hin geggeessin. Waliin dimokiraasiidhaan karaa filmaataatiin biyya kana bulchina waan jedhamu lafa kaa'an. Sun hundinuu ni diigama. Namni waan dabrerraa hin baranne umarraa baratuu hin danda'u. Waa sadii beekuu qaba ilmi namaa. Akka sabattis akka matattis. Waan dabre yoo hin beekin waan boru si dhufu hin beeku. Waan boru si dhufu san yoo hin beekin waan har'a keessa jirtu kanallee hin beeku. Adda bilisummaa Oromoo yeroo dadhaban Shaabiyaa fi Wayyaaneen Opiidiyoo waraana Dargii jechuudha. Warra Dargiif lolaa ture. Wayyaaneenis Shaabiyaanis walitti qabdee warra akka Baacaa Dabalee kana fa'aa warra Waaqtolee Kaniinjuu kana fa'aa warra akka Abbaa Duulaa kana fa'aa walitti qabdee leenjistee dhaaba Opiidiyoo jettee moggaaste. Maaliif uummata Oromoo ittiin yaabbatu, uummata Oromoo ittiin sobu, ittiin uummata keenya fakkeessu. Isa dabre sanarraa ka 91 sanarraa baratu kun. Addi bilisummaa Oromoo jaa uummanni keenya waggaa 27 wayyaaneen nu bulchite kana maaliif chaartarii san keessaa baajee lolaa ture uummanni Oromoo? Maa chaartarii san keessan taa'inii? Maa isaanii wajjin hin taa'inii? Maa karaa nagaa saniin hin falminii jaatu? 2018 waan ta'e an eenyuufuu jechuun siis yoo ta'e uummata dhaloota arra jiru kanaaf ani ni beeka.
waan keessatti waan isa mudate jechuudha. Ardallee wanti nu godhaa jiran kanuma. Nuti bara dargii waraanni bilisummaa Oromoo qabsaan Oromoo waan badee yookaan sargoo gabbii ja'amnee yaamamaa ture. Bara wayyaanee onaat jennee ja'amnee yaamamaa ture. Waan hin beekne, waan uummanni Oromoo hin beekne, waan uummanni Oromoo wallaale. Sargoo gabbiin sun nama Somaalee irraa ka'ee biyya teenya seene. Waan badeen sun nama Somaalee irraa badee akkuma hardhallee shanee jedhan waraana bilisummaa Oromoo jedhan. Maqaa waboo, maqaa waraana bilisummaa Oromoo, maqaa uummanni Oromoo beeku kanarraa haqanii shanee kanatti moggaasanii shanee wanni jedhamu kun nama biraa yookaan saba biraa, dhala biraa, waan bakka biraatii dhufu takka fakkeessuudhaaf shanee maqaa jiru dibaasanii waraana bilisummaa Oromoo isa kanaan uummata Oromoo sobaa jiran jechuudha. Kanaaf uummanni waan na dhibde takka isin haa gaafadhu. Lafti dirree bahaatii fi gara kibba bahaa tuni lafa sirriitti isin beektan. Lafti gannaalee irraa kaasee akkasumaan bahee naannoo madda walaabuu naannoo guutama hawaasitti wareegame dabalee naannoo guutuu haga gaara mul'ataa. Lafti kun lafa humni waraana bilisummaa Oromoo jabaan keessa jiru waggaa 30 har'aa waggaa 40 har'aa. Har'a gammoojjii santu dhabame moo dhiira achii dhabame moo maal ta'e qabbanaa'e moo hawaasni sun hin bilisoomne maal argitaati akka nama waraana wanni sammuu xiyyatana yeroo hundaa'u hirriiba na dhoorkee na rakku isa kana. Riibaanis illee hin dhabamne. Riiballeen akka ammaa kana daggalti akka durii jiraatu baattullee daggalli numa jira. Bara sanillee daggala qofaa miti ka waraana bilisummaa Oromoo golgee waraana bilisummaa Oromootiin da'oo ta'e uummata Oromooti. Uummanni Oromoo kunis kanuma gaafa saniiti. Garuu sobaa fi sossoba diinaa fudhatee uummanni keenya waraanni bilisummaa Oromoo akka isaan keessatti hin dhufanne akka waraanni bilisummaa Oromoo isa keessatti dhaabbanne godha. Ani uummata Oromootiif waan hin dhaamu keessaa waan hin dhaamuuf keessaa uummanni Oromoo 2016-17 bara qeeroon teenya akkasi finciltu san 96-95-98tti waraana bilisummaa Oromoo akka hiddaan naannoo kana keessaa Shaabiyaa fi Wayyaaneen baasan ka godhe isaan nun baasu. Uummata keenyaatu diinaa wajjin nurra deebi'ee diinaa wajjin nurra duulee nu baase jechuudha. Uummanni Oromoo garuu 2016-17 hanga 18tti waraana isaa if biraa dhabuudhaan har'a hireen uummata Oromoo miliqee humni keenya hedduun gartee fincila diddaa gabrummaa sanarratti kadabre. Faayidaa tokko alatti waan takkaa alatti dhuufuu qayya keessa badde tahee hafe jechuudha. Maaltu kana godha? Humni namni tokko siyaasaan takka yoo waraanni bira hin jiraanne humaa takkallee ta'uu hin dandeessu. Bakka siyaasaan ta'e gabbu'e humna waraanaatiin siyaasaa teessan ol baafata. Biyyoonni addunyaa kun wanni isaan if golganiini ifiin tiksan waraana. Horiin tiksee hin qabneewu bineensaa bakkayyuu nyaata. Sabni Oromoo yoo waraanan qabaanne bakkayyutti diinaan akkuma arra du'aa jiru kalees du'aa turetti diinaan borullee du'uuf ta'a jechuudha. Gaafa waraana kee ifirraa balleessi tiksee ta'e diinaa wajjin dura dhaabbate maaltu si tiisa maaltu si eega boru akkuma 2016-17 akkasitti lafatti haftee dhiigni kee ilmaan keetii kadhan gala'e sun waan takka ala hafee arraan tana hireessan diinni kalee wayyaanee wajjin nu miidhaa ture nu hidhaa ture nu basaasaa ture fudhatee aangoo harkaa qabu kanatti borullee hireensi mudattu kana ummata kiyya ummata Oromoo ummata kutaa Arsii ummata kutaa Harargee ummata kutaa Baalee ummata kiyya bayyanadhu. Wanni arra nurra deemu tun takalee gaafa mallasirraa garaagarummaa takkallee hin qabu. Akkuma kalee nu soban arrallee nu sobu jiran. Diinni kophaa isaa nu cabsine nu humna godhate harkaa miila isaas nu godhate ijaa gurra isaas nu godhate kan fixuu Oromoo loltuun isaas Oromoo kayi Oromoo kayi har'aa miti boruu jecha
guyyarraan guyyaa lakkaawwachaa usuun callisuun gabroonfataa hundaa keessummeessuun siifaa gahuu loli didii fincilii hayi Oromoo hayi jettee hawwisoon. Kanaafuu bara baraan gabrummaa ceekuu gaqqabne morma keenya gaqqabne bara baraan gabrummaa jala taa'uun nuuf fafaa Oromooti badinsarraa sabummaa keenya badinsarraa dhiiga keenya kadhangala'etti firii haa goonu Oromooti jala faa ka'ii hajjimmaa gartee Iluu Abbaa Boor Arsii Baalee Harargee maaf ciisa kalee gaafa uummanni kun bara dargii bara wayyaanee kutaan kun Wallagga Baalee Arsii Harargee kutaa sadeen kanaa bara dargii qabsoo kana akka gaariitti qabsoo kana geggeessaa ture. Arrammoo diriireffatee uummanni keenya caljee usee ciisaa jira. Boru gaafa wallo cabesuma dhufa diin waraabee sireetti gurraatti nyaate adiis inuma nyaataa jechuudha. Kanaaf an uummata kiyyatti wanni dhaammadhu uummata Oromoo wanni dhaammadhu isa kana. Fakkeenya arra waraanni keenya ka'anii haga Harargeetti Baaleef Arsii keessa dabranii haga Harargeetti deeman. Akkuma kalee bara wayyaaneen sobdee oppiidiyoon sobdee summii nyaata waraana bilisummaa Oromootii godhanii waraana bilisummaa Oromoo summii nyaachisan. Waraanni bilisummaa Oromoo akka bakka takka dhumu godhan. Bakka takkatti rasaasa tokko osoo dhufu hin goone diinni hidhannoo keenya harkatu godhan. Hidhannoo arraanta hidhannoo takka diinni bar sirraa fudhatu sun diina meeqa sirraa deebisti jechuudha. Waraana kee qabsaa kee tokko guu biraa ofirraa ati tarkaanfii akkasii irra fudhatu. Boru bar diinni sun isa guu kararraa mayse boru bar sitti deebi'aa bar diinni. Sitti deebi'aa bar diinni. Kanaafuu uummanni Oromoo lafaa ka'uu qaba. Wanni kalee gaafa dargii, wanni kalee gaafa wayyaane maaf nurra naannu. Gaaddittuun gabrummaa maaf nurra naannu. Gaaddittuun sobaa maaf nurra naannu. Har'aan tana nama bara qeyroo jechuun naannoon ani itti dhaladhe keessa nama bara qeyroo Jamaal Aadam nama jiru nama dadar nama qeyroon haalaan qeyroo teenya gartee diina irratti basaasaa diina irratti tuulchisaa ture. Qeyroon achirraa ariitee yeroo ammaan tanaa kan akka inni deebi'ee aanaa malkaa bal'oo san anaa qofaatu anaatu danda'a jee naannoo sanitti deebi'ee har'aan tan uummata keenya gowwoomsaa uummata keenya sobaa jira. Ilmaan obboleeyyan kiyyaa ilmaan abbootii keenya namaan an beeku meeqaa jira. Ka lola gartee wayyaanee fi yeroo ammaan tanaa kana lola yeroo ammaa gartee Tigraay fi naannoo Amaaraa keessatti geggeeffamaa ture irratti nama meeqaatu dhume jechuudha. Namni an beeku ka bira kiyyaas haa ta'u ka ollaas haa ta'u namni an beeku nama meeqaatu dabalu. Ija dhabe harka dhabe miila dhabe har'aan tana naannoo san keessa deebi'ee naannoo san keessa jira. Namni inni sadaqaa irraa kadhatee itti jiraatullee hin jiru. Yeroo ammaa jireenyi qaala'e roobni hin jiru. Akkuma namni ilmi namaa jibbutti mootummaa kana rabbiin kaaliin illee isa jibbee gogdi bu'ee roobni dhabame wanni hundi uummata keenyatti qaala'ee jira. Warri harka dhabe ija dhabe sun irra nama sadaqaa irraa kadhatullee hin qabu. Deebi'ee haadha abbaa isaa irratti ba'aa jira. Arra namichi sun namichi Jamaal Aadam jedhamu sun arrallee uummata keenya gowwoomsaa jiru uummata keenya sobaa jira. Waan dabre irraa uummanni Oromoo baratu qaba. Usee ciisuun qabu bayyanatu qaba. Akkamitti harka kana firraa muru namni harka kana firraa muru. Akkuma kuma lamaa kudha ja'a waraana keenya if biraa dhabnee rakkannee waraanaaf beelonni sanatti borullee waraanaaf beela'uu teenya. Diinni gaafa waraana bilisummaa Oromoo san dhabamsiise boru sumaaf ta'a. Abbaan fedheewu waan kana keessaan bahu jechuudha. Uummanni Amaaraa hidhatee lolaa jira. Uummanni Tigree hidhatee lolaa jira. Tokkoomeen namni lola. Tokkoomeen namni gartee falmatee Shaabiyaan tokkoomtee biyya isii bilisoomfattee hiree isii ifiin murteeffattee arraan tanallee as deebitee sababa karaa diinagdeetiif jecha biyya keenya irratti shira isii geggeessaa jirti. Tigreen arraan tana gartee akkami gurmooyitee qindooyitee falmattee arra olaantummaa qabdi. Dhageettii qabdi. Nuti dhageettii takka hin qabdu. Duunuus dhageettii hin qabdu. Nu jeesanillee dhageettii hin qabdu. Yoo jeefnallee dhageettii takka hin qabnu jechuudha.
Kana maaltu nu godha tokkummaa dhabuu keenya. Tokkummaan waa hundar murteessitu. Bilisummaa keenya akkuma jaarraa abbaa gadaafaan yoo nuti takka ta'an, yoo nuti irraa bituu baan, yoo nuti itti gurguruu baan, yoo nuti tokkoom fincaan keenyaa yoo itti fincaanne jaarraa abbaa gadaa diina kana ofirraa kaasuu dandeenyaa jira. Yoo nuti tokkoom tokkummaan keenya karraa baranne ni qabna. 2016, 2017 hanga 2018 waan baran tokkummaan waan namaa godhu. Biyya alaa kana keessatti illee ijaaramuun nama ijaarameetu waa fide. Addunyaan tun ijaaramteet addunyaa ta'a. Faffacaateetiin akka keenya kana. Kaan diina jala galee, kaan ammoo wanti ta'e, kaan qabsaa ta'e. Kanaaf addunyaan ijaaramtee tokkoomte yaadaa mala isii. Yaadaa taayitaan gamtooma jiruu waldaamne hama walii himaa wal yaama walii dhaamaa. Adamaaruun ijjee sirba sana Adamaaruun ijjee. Sirba Adamaaruun. Jiruu wal dhabuun jiruun tokkoomuu dhabuun hedduu gabrummaa nurratti hiite tokkummaan keenya diinaaf cabinsa diinaaf badinsa kanaafuu tokkoomuu qabnaa falmachuu qabnaa badinsarraa ifan bisuu qabnaa Oromootiyya falmadhaa bakka jirru haa falmannu jaallan keenya nama hedduu qabsoo kanarra dhabne Oromummaa tanaaf nama hedduutu falmee dabe Taaddasaa Birruufaat dabe Leenjisoo Diigaafaat dabe Jaaljaarraa Abbaa Gadaafaat dabe Elemoo Qilxuufaat dabe nama hedduu dhabne qabsoo kanarratti qaqqaalii hedduu dhabne kanaaf qaqqaalii dhabne kana firii itti haa goonu dhiiga isaaniitti firii haa goonu dhaloonni irra jiru kun haa ijaaramnu haa qabsoonu bakka jiru rafuurraa hirriibarraa dammaqii Oromooti har'a uummata Walloo maaltu irra deemu jira anis Walloorraa takka osoon guyyaa tokko Walloo keessa hangaan kutaa biraa keessatti rasaasa dhufaase osoo Walloo dhaqee guyyaa tokko rasaasa dhufaase sheenaa takkan qabu har'a garuu biyyaa bahee humnallee dhabu yoon kalee ari'ee diina ajjeese har'a taa'ee silaa loluu hin dadhabu. Onneen nama hin dulloomtu qaamaan nama dulloomu malee Walloo bira dhaabbatu qaba Oromoon. Kutaa hundarraa nama 50 leenjisee maal argine Wallootti maaleef diinni gaafa Walloo cabse si dhufa Shawaa dhufa Shawaa gaafa cabse Wallagga dhufa Boorana dhufa Arsii dhufa Baalee dhufa Harargee dhufa akkuma kalee Minilik sadarkaadhaan wantiidhaan suutaan akkasitti Oromoo cabsisanitti nuuf dhufaa jiru. Nuti immoo waan dabre sanirraa barachuu dadhabuun keenya rakkoo. Akka bishaan gabatee irra naqanii karatti deemu harayyuu nu gartee wanti ijoolsan akkas taanee jirra jechuudha. Kanaafuu ani uummata Oromoo itti dhaammadhu ka'ii bayyanadhu dammaqi diinni kanuma kaleetii sobamaa jirtaa hin sobaminii harka keetiin harka kana ofirraa muri. Obboleessa kee ilma kee kakaleessa bira dhaabu. Ilma kee caalaa maa diinoo firoomfatu. Obboleessa kee caalaa lammii kee caalaa maaf diinoo firoomfatu. Yeroo Wallootu maaf sitti hin dhaga'amu. Foon keetii du'u jira bara. Cinaa qaama keetii du'u jira bara. Lammii keetii du'u jira bara. Lammii waliif yaadu ta wal nyaattuun ta walii hadoon haa taanu. Kun ja'a. Ulfaadhu galatoomii jaalraggaatu seenaa baay'ee seenaa Oromolleen beekuu qabdu waan hedduu garaallee nama daa'isuu waa hedduu kaastee baga kana hundarraayyuu hafteetu atuu lubbuun as geettee seenaa jaallan kee biraa lubbuudhaan haftee kanallee nuu himuufuu baga rabbisillee asiin si gahee ulfaadhu galatoomi tariiti waan hagammaa kaasnerraa waan tanatu hafuu hin qabne waan kanarratti yaada dabaluu qabaa yookaan waan tana kaasuu qaba wanni jettu yoo jiraate yeroo gabaabduu takasii kennee gara goola guddeemna sagantaa keenya. Wanniin hafuu hin qabne waan kana hin tuyne jettu qollee garuu wanniin gajjabeessee an jechuu barbaadu wanniin gajjabeessuu barbaadu waa'ee milishaa hidhatee diinni hidhachiise ganda keessa jiru. Milishaan hidhatee diinaaf hidhatee ganda keessa jiru har'a ilmoo dhaltisaniif Jamaal Adam sanirraa hin kaa Jamaal Adam kan hin beeku aanaan itti dhaladhe keessatti kadhalatee hagaarraa uummata Oromoo roorsaa jirurraa hin kaa. Ilma kee kadhalteef maal yaaddee ati Jamaal Adam san maal yaaddee ilma kee kadhalate obboleessa keetii miidhaloota biraa akkasitti aanuun
ilma dhaltee lafaa qabdu maal yaadde hojiin irratti geggeessaa jirtu kun wanna ati raawwachaa jirtu kun hojii diinaati. Hojii diinaati. Amaaraaf hojjechuu jirta malee saba keetiif ilmootee dhaloota keeti asitti aanuufis ilma kee kadhalte saniifis wanni ati lafa keessa takkallee hin jirtu. Ilma kee qabdu kadhalte kanaaf yaadi. Obboleessa keetiif yaadi. Dhaloota si duubaan dhufuuf yaadaa milishaan kutaa Oromiyaa hunda keessa jiru. Wanniin an itti dhaammadu akka nama takkatti isa kana. Arra obboleessa kee ati baatee diinaa wajjin ajjeeftaa harka keetiin harka keetirraa muru jirta. Obboleessa kee kabaru gaachana sii ta'u. Fakkeenyaa Boorana keessatti jiraan qabe jaati. Waraana bilisummaa Oromoo harkituu hin beekan. Waraanni bilisummaa Oromoo siif jecha dheebotee beelahee gabba. Akkasuma gaara mul'ataa gaara gaafaa bakka jedhamu bakka diddiimtuu jedhamutti ijoolleen teenya namaan ilma abaluutii beekuut waraanni bilisummaa Oromoo yeroo turree banachuudhaaf karaa qabsoo kaleen keessa ture wanti ijoodhaaf yeroo isaan deeman jala deemanii waraana bilisummaa Oromoo aggaammatanii tijjitiidhaan dhahanii ajjeesan waraana bilisummaa Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo si jecha gaara keessa jiru. Akka ati akaafattee qotattee bocattee jiraachuun dadhabu. Roorroon manaa isa baase. Roorroo diinaa obsuu dadhabee bahe. Siif jecha ka inni bahe. Siif jecha ka inni beelee dheebote. Kanaafuu obboleessa kee kabaru gaachana sii ta'u. Arra hogguu isa nyaatte bira diinni barbaru kophaa keessi deebi'a diinni. Kana yaadii milishaan Oromoo haganda keessa jiru. Kana yaadii namni waraana mootummaa makkalaakayaa faxnoo waan addaa keessa jiru. Baradhuu waan kalee wayyaanee waan dalee jirraa baradhu. Wanni ati irra dalagaa jirtus si sobanii si dalagsiisaa jiranillee isuma kanaa baradhuu kanarraa. Kabiraa kaniin anjoo ummata keenya anaafi sirraa anillee nama biyya alaa ta'eetiin jiramma. Anaafi sirraa kaasee ummanni keenya qabiyya alaa addunyaa kanarra jiran. Waan tokko waanin ayyaalu waan ummanni Oromoo hawwu. Waan waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'onni Oromolleen hawwu waan godhuu dadhabee qaba. Biyya namaa tana keessatti biyya sadaffaa keessa jira. Namni akka biyya hogguu jiru sanitti ijaaramnee akka nuti qabsoo keenya biran dhaabbanne nu dhoorkuun jiru. Qabsoon keenya bara dargii bara hamaa san bara dukkanaa sanu qabsoon keenya biyya namaa biyya addunyaa tana keessatti dippiloomaasii qaba. Bifa dirreettis haa ta'u bifa dhoksattis haa ta'u. Ijaaramuu dadhabuutu jira biyya namaa tana keessatti. Nuti warri biyya namaa tana keessatti dalaganna gabbaanee dalaganna. Waraanni bilisummaa Oromoo lubbuu jijjiirraan qabna kan deebine saba Oromootiif kannaa jira. Nuti immoo waan arra dalagan hunda yoo kannine boru deebinee dalagachuu dandeenya. Waraanni bilisummaa Oromoo san lubbuu isaata jijjiirraan qabne qabsoo isaatiif saba isaatiif kannaa jira. Miilli isaa luqqa'ee hanti isaa madaawitee barbakki kopheen sharaan nama deessite hagaarraa gartee bakki isiin naqaacistee nama deessitee na ridde hagaarraa nan fayyine bara an nan fayyine bara. Hagaarraa baraan wanni ciisee manaabee abjuun arku rasaa sanarra jiru kan ta'ee hogguun fite. Egaa boru eessaan itti guuttadhaa waan jiru hagaarraa yaadutti hin jira manaa baan abjuun harkaatiin jira baru waan hin kalee keessa turusa. Diinni immoo xayyaaraan fidee hogguu asin lola godhu xayyaaraan fidee gannaqee fi hidhannoo isaa guutee fi rasaasa isaa guutaa. Hidhannoon isaa rasaasni waraana bilisummaa Oromoo kopheen isaa daarri isaa fayyaan isaa nurra jira jechuun nu hawaasarra jira. Yaaduu qabna. Biyya addunyaa tanarraa Tigreen artistoonni beeytoonni hayyoon gabbu'anii bar wajjin qabsaa'aa turan waraana isaaniitiin. Amaarri akkasumatti ka'asii isin biraa ka'ee biyya gabbu'ee ummata isaa ijaaree ummata keenya irratti bobbaasaa ture duula geggeessaa ture meeqaa jira jechuudha. Nuti immoo deemnee achi dhaynee rasaasan dhukaasin waraanni keenya dhukaasaa jira. Ka biyya jiru ni ga'a. Nuti immoo biyya addunyaa kana keessattuu ijaaramnee jirra. Wal qabna. Hin qabnu. Diigamu. Abbaa fedheen nu jidduu seenu. Abbaa fedheen nu gowwoomsa. Walqinni tokko bitti kenna. Walqinni tokko cinaan tokko harki xiqqaan tokko qabsaa'ota. Kanaafuu hundi goonee maallaqa baafnee jechuudha. Maallaqa baafnee waan boru harkaan nusa waan har'a dalagan baafnee waliin buufnee nama goonee nama
bakka iyyuu jiruu baqaa keessatti illee jiruu biyya sadaffaa tan keessatti illee dirqama fudhatee nama jaaree nama kana qindeessuu dadhabuun keenya biyyatti illee qindeessuu dadhabne biyya namaa keessatti illee qindeessuu dadhabne. Kanaafuu ijaaramuu qabnaa nama ijaarameet ilkee bakka takka jirtuutu waa ciniinuu danda'a. Namni bakka takka hin jirre umaa godhuu hin danda'u. Ijaaramuu qabna. Akka ammatti jiru sirrii miti. Kanaaf awwanniin dubbachuu barbaadu kanuma galatoomaa ulfaadhaan isin ijaaru. Ulfaadhu galatoomii fayyaa ta'ii jaal Raggaatuu Roobaa miseensa waraana bilisummaa Oromoo, haakima waraana bilisummaa Oromoo, hawwisa waraana bilisummaa Oromoo bu'aa bahii umrii kee waggaa 13 irraa gara waggaa 40 olii bu'aa bahii kana keessa dhimma Oromoo keessa dabarsitee kana hundaa seenaan si haa yaadatu. Waamicha Oromiyaa 11 sagantaa kootti dhufee kabajjee yaada qabdu beekumsa qabdu muuxannoo kee hawaasa keenya biraan gahuudhaaf hayyamamuu keetiif ulfaadhu galatoomii bulii horii fayyaa ta'isiin jenna. Isinilleen galatoomaa maqaa miidiyaa 11 na yaamtanii na dubbistanii miira na keessa jiru waa'ee uummata kiyyaatiif jaallan kiyya kaniin kalee wajji qabsoo godhallee na yaadachiisuu keessaniif dabree akkaan uummata kiyyatti illee yaada na keessa jiru uummata kiyyatti dhaammadhullee na godhuu keessaniif galatoomaa ulfaadhaan isin ijaa qabsoon itti fufu. Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaan keenya kootti dhufee miseensa gameettii waraana bilisummaa Oromoo kan umrii isii waggaa 13 irraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa turte bu'aa bahii rakkoo waa hedduu argiteetiin jiruu isii guutuu qabsoo Oromootiif wareede jaal Raggaatuu Roobaa wajjin turtiin taasifne kanadhaa kanumaan goolabameetiin jira. Yeroo biraa dhimma biraa qabanne hanga walitti deebinutti horaa bulaa fayyaa ta'aa deebana.